Walta hordoftoota chaanaala barsiisaa Amaan har'a immoo wantoota ajaa'iboo fi wantoota qormaata biyyoolessaas ta'e qormaata ministirii irratti isin gochuu qabdan tokkoon isaaniitiin guyyaa qophii irraatii hanga guyyaa qormaataa maal gochuu akka qabdan isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Hanga dhumaatti na wajjin turaa isiniin jedha. Chaanaalichi immoo baay'een keessan osoo subscribe goone bira darbaa jirtu waan ta'eef subscribe godhaa isiniin jedha. Okay, amma directly garamitti gara wantoota barbaachisoo ta'an guyyaa qormaataa isin gochuu qabdanitti darbaa na wajjin tura. Okay, guyyaa qormaataa kana wantoota sirriitti isin barbaachisan keessaa gorsoota adda addaatii kan isinii qabadhee dhufe. Innis qormaataan dura maal gochuu qabna osoo qormaatatti seenin qormaataan dura osoo guyyaa qormaataatti seenin maal gochuu akka qabnu tokkoffaa irratti hirriba gaarii rafuun barbaachisaadha. Guyyaa qormaataa hirriba gaarii rafuun maaliif isin barbaachisaa? Sammuun kee akka inni waa tokko yaaduu danda'u si gargaara waan ta'eef guyyaa qormaataa dhiphii tokko malee maal gochuu qabdu? Hirriba gaarii rafuu qabdu. Kunis sa'aatii 7 hanga sa'aatii 8 hirriba gaarii argachuun isin barbaachisaa jechaadha. Hirriba gaarii argachuun isin barbaachisa. Maaliidhaaf hoo jennee sammuun keenya boqonnaa nu barbaachisaa. Boqonnaa hin arganne taanaan guyyaa qormaataa san ni jeeqamna. Gaafa qormaata irra teenye san ni jeeqamna waan ta'eef sirriitti hirriba gaarii argachuun barbaachisaadha jechaadha. Inni biraan ciree gaarii nyaachuu. Kana hoo jennee humni keenya yeroo qormaataa keessanitti akka hin laafan akka hin dadhabneef soorata kanneen akka pirootiinii fi kanneen akka kaarboohaayidireetii qabanii nyaachuun barbaachisaadha jechaadha. Keenya yoo fudhannee guyyaa san waan akka hanqaaquu yookaan killee yoo nyaanne ammas dafee garaa keenya keessaa hin dhumu, garaacha keenya keessaa dafeetiin daajisa ta'ee hin dhumu waan ta'eef yeroo qormaataa san qormaata irratti nun beelessuu jechaadha. Nun beelessuu xiqqoo garaa keessa ni tura waan ta'eef kanneen akka ajjaafaas yoo fudhanne barbaachisaadha. Maaliidhaaf? Yeroo qormaataa san qormaata irratti maal hin ta'u jechaadha. Qormaata irratti dafee garaachi keenya akka beela'ee qormaata irratti hin jeeqamne nu gargaara waan ta'eef nyaata gaarii kanneen akka hanqaaquu fi kanneen akka ajjaa kanneen soorachuun guyyaa sanitti barbaachisaadha jechaadha. Inni biraan dafanii rafuu. Akkuma dura jedhee hirribni gahaa rafuun barbaachisaadha waan ta'eef yeroodhaan rafuu hoo jennee sa'aatii 7 hanga sa'aatii 8tti boqochuu qabna jechuudha. Kanaaf hirriba gaarii argachuun sammuun keenyas akka waa yaadu nu gargaara waan ta'eef akka jalqabarra dubbachuuf yaaletti. Gara biraatiin immoo dafanii gara mana barumsaatti dhufu. Yeroodhaan guyyaa qormaataa san yerootiin gara mana barumsaa dhaquun barbaachisaadha. Yerootiin gara mana barumsaa dhaquun maaliif nu barbaachisaa? Dhiphinaa fi ariifachuu irraati akka nuti bilisa taanu, akka nuti hin dhiphannee fi akka yoo barfannee yoo danda'u waan qabnuu fi waan gadhiisnu wallaalla waan ta'eef yoo garuu dafnee dhaqnee environmentii naannoo mana barumsaa saniyyuu akka haaraatti wal barra waan ta'eef kanaaf dafanii mana barumsaa dhaquun barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf maaliif dhiphinaa fi ariifachuu namarraatii hir'isa waan ta'eef. Inni gara biraan immoo isaan kunniin yeroon dafanii dhaquu, hirriba gahaa rafuu, nyaata garaacha keessa turuu danda'an kanneen akka hanqaaquu, kanneen akka ajjaafaa, kanneen akka pirootiinaa fi kanneen akka kaarboohaayidireetaa yogguu nyaannee yogguu soorannee garaacha keenya keessa turuu kan danda'an yeroo qormaataa san beelli nutti dhufteetiin akka qormaata irratti hin jeeqamne kan nu godhan isaa kana soorachuudha. Dafanii gara mana barumsaa dhaquudha. Isaan kunneen hamma kana qormaataan duratti yoo goone qormaata irratti yeroo qormaataa kana hoo maal gochuun qaba kan jedhu tokkoffaa irratti qajeelfama sirriitti dubbisuu. Qajeelfanni qormaata keessaati inni tokko qajeelfama waan ta'eef
qajeelfamni sun maal jedha kan jedhu qajeelfama qormaatichaa sirriitti dubbisuudhaan qajeelfamichi maal akka jedhu hubachuun barbaachisaadha jechaadha. Qajeelfamichi maal akka jedhu hubachuun barbaachisaadha jechaadha. Maaliif qajeelfama osoo hubatiin cal jenneetiin yoo maalitti seenne ta'e qormaatatti seenne ta'e sirriin ta'uu jechaadha. Inni biraan immoo yeroo kee maal gochidha? Yeroo kan kee hin gubin, yeroo kan kee hin fiinaaf, yeroo kan kee hin gubin, yeroo kan kee seeraan itti fayyadam, yeroo osoo hin geenyellee daftee hin bahin, yeroo kan keellee gubdeellee yeroo gara biraatti hin darbin, yeroo kan kee seeraan itti fayyadamuu qabdaa jechaadha. Yeroo kan kee maaneej gochuu qabdaa jechaadha. Gaafii tokko irratti yeroo dheeraa, kana jechuun gaafii tokko irratti yeroo dheeraa hin fudhatin. Yoo gaafiin si dhibe waraqaa gaafii irratti itti mariiti, waraqaa deebii irratti immoo waan sitti fakkaate guutiiti irra darbi. Waraqaa gaafii irratti immoo maal goota? Waraqaa gaafii irratti itti martee, gaafii san itti martee, gaafiin kun naaf hin galle garuu kana guuteera jettee waraqaa deebii irratti bakka duwwaa hambisuu hin qabdu. Waraqaa deebii irratti yoo irra uttaalte isa itti aanu dogongoraan isa san irratti guutta waan ta'eef sirriitti waraqaa kan keessan itti martee kan yoo si dhibe yeroo itti fudhachuu osoo hin taane, yeroo irratti fixuu osoo hin taane mallattoo gaafii itti gootee gaafiitti waraqaa gaafii irratti itti martee waraqaa deebii immoo kan sitti fakkaate guutee itti darbita. Yeroo qabaatte immoo irra deebiteetiin maal goota? Irra deebitee laaltaa jechaadha. Irra deebitee cheeggoota waan ta'eef akkanatti fayyadamuu qabda. Tasgabbaa'i. Irra caalaa yeroo qormaataa san tasgabbaa'uu qabda. Tasgabbooftee qormaata biyyoolessaa yookaan immoo qormaata ministirii jechuun waan biraa osoo hin taane qormaata daritti ati qoratamtu wajjin wanta adda godhe hin jiru. Kanaaf maal gochuu qabda? Tasgabbaa'uu qabda jechaadha. Tasgabbaa'uu qabda. Tasgabbooftee tasgabbiitiin yoo tariiti akka sammuun kan kee yaaddoon wayii sitti dhaga'ama yoo ta'e sagalee baastee hafuura baafachuu. Yoo jettee sagalee baaftee hafuura baafattee xiqqoo tasgabbitu yaaddoon sirraa maal ta'a deema? Hir'achaa deema waan ta'eef tasgabbaaftee akkasitti deemuu qabda. Hojii kee seeraan ilaaluu qabda. Yoo heeyyamame deebii kee irra deebitee ilaaluu. Dafee fixa jetteetiin bahuu hin qabdu. Ammas yeroo irratti gubuu hin qabdu. Hojii kee ilaalaa deemuu qabda. Yeroo kan kee wajjin deemuu qabda. Yeroo kan kee ilaallataa, yeroo kee wajjin saffisaan deemuu qabda jechaadha. Kanaafiyyuu yoo siif heeyyamame yeroo qabaatte irra deebitee waan hojjette san waan bakka shakkii qabdu san laallachuun barbaachisaadha jechaadha. Laallachuun barbaachisaadha. Ammas jalqabarraa yeroo qormaatatti seentu odeeffannoo inni si gaafatu guututti guutuu qabda. Fakkeenyaaf maqaa kan kee yoo jedhe amma tokko maqaa yoo jedhe maqaa abbaa fi maqaa ofiillee kan barreessan jiru yeroo tokkotti. Maqaan kan barataa sanii qophaa jira, kan akaakayyuu qophaa jira, kan abbaa qophaa jira. Maqaa bakka jedhutti maqaa kan kee guutuu qabda. Maqaa kan kee qofa. Maqaa abbaa kan jedhu kan abbaa keetii qofa guutuu qabda. Maqaa akaakayyuu kan jedhu immoo maqaa akaakayyuu kan keetii guutuu qabda malee bakkuma tokkotti maqaa keetiif kan abbaa keetiif kan akaakayyuu guutuu hin qabdu jechaadha. Ammas waraqaa deebii san irratti waraqaan deebii sun geengoo siif kennamte san yookaan immoo roga firee siif kennamte san osoo keessaa hin ba'in seeraan gurraachessitee dibuu qabda. Seeraan gurraachessitee dibuu qabda. Yoo immoo deebii dogongoraa guuttee haquu barbaadde haquu sanillee sirriitti haquu qabda. Sirriitti hayxee deebii isa haarawaa san sirriitti gurraachessuu qabda jechaadha. Subject code yookaan immoo gosa barnoota qoramtuu san fakkeenyaaf afaan Oromoo yoo ta'e koodiin isaa 01, yoo Ingiliffa yoo ta'e immoo kan kutaa 7 fi kan kutaa 6 fi kan 8 jalqabarra afaan Oromooti. Kanaafiyyuu afaan Oromoo koodiin isaa 01 jalqabarra 0 gurraachisitee itti aansee maal gurraachisita?
tokko gurraachistaa jechaadha isa ta'an irratti. Kanaaf haaluma kanaan saabjektii yookaan immoo barnoota hundaayyuu haala kanaan guutuu qabda jechaadha guutuu qabda. Admission kaardii jechuun yeroo qoramtu lakkoofsa wajjin kaardiin siif kennamtu sun jirti. Kaardii sanirraatii lakkoofsa siif kennamte san sirriitti ilaaltee qixa sirriitiin gurraachisaa deemuu qabda jechaadha. Kun yeroo qormaataati. Gorsa sammuu nama keessatti kan sammuu kan kee maal gochuu qabda kan jedhu yeroo yookiin guyyaa dhumaan sammuutti qabachuuf hin yaalin. Yoo danda'ame dursuma qophaa'e malee boru qormaataa har'ammoo waan tokko sammuutti qabadha jettee of hin dhiphisin, of hin burjaajessin. Yeroo hundaa yaada poozeetiivii qabaachuu qabda. Yeroo hundaa yaada poozeetiivii qabaachuu qabda wayii inni kun maal cimsaa ofitti amanummaa keetii fi qophii kan kee cimsa waan ta'eef yeroo hundaa yaada poozeetiivii hin danda'a. Qormaanni kun qormaata dareetiin wanta adda godhe hin jiru jettee akka poozeetiivlii yaaduu si barbaachisa jechaadha. Namoota kaan maal gochuudha? Namoota biraa tuffachuu. Namni tokko qormaata irra taa'ee daqiiqaa 5 yookaan 10 taa'ee fixee ba'uu danda'a. Fixeen sun kan dhugaa osoo hin taane qormaanni sun itti soo cimee dafee fixee ba'uu danda'a. Yoo galeefis ta'uu danda'a hin beekamu. Kanaafiyyuu nama sallaaltee ati maal gochuu hin qabdu? Dhiphachuu hin qabdu jechaadha. Waraqaa kee irratti xiyyeeffachuu qabda malee namni kun yookiin duuba keetii ilaaluu korrojuu maal gochuuf yoo sosocho'a ta'e yookiin immoo dafee ba'e yoo ta'e isa ilaaltee sammuu kan kee dhiphisuu hin qabdu jechaadha. Amala namoota biroo yaada kee akkasiin hin buqqisne hin eeyyamamine jechaadha. Kanaafuu nama biroo ilaaltee yaada saniin maal ta'uu hin qabdu? Burjaaja'uu yookaan immoo dhiphachuu hin qabdu jechaadha. Inni kun walumaa galatti yeroo qormaataa fi qormaataan dura wanta ati gochuu qabdu waan ta'eef gorsituun gorsa gaariidha jedheetiin isiniif kennee jira waan ta'eef waan gadumaatti waan dhaggeeffattaniif galatooma.